Tana laal dawaan kee. Tana dawaan. Tana laal dawaan kee. Dawaan kee barbaree tana laal. Shaytaan akkana godhan laal. Ummati kaan siin jeeti. Akkanis bee ammaan tana siin gad lakkisa. Dhaala irra waa lama kalaas. Waa lama. Yoo laakiin ammoo waan takka kanatti himne taate akkaan si godhu irraa nuun hin beekaa ji. Akka sheenaan natti nafe. Tayyib duuba ammaa akkana inni hiitan horiin taane. Horuma gaafa hidhan. Ati moo akka inni bara sitti sitti qaatee barate amma dhugaa jirtu naa himi. Maaliin si maal takka maali maaliin qabaa maal si. Amma mataarraan akkana walitti gisee nagatii ta kan akkami yaani. Waliin nagatii ta'e. Eywaa akkami inni. Wali siinuu marganaa siin kana si fannisu ta'a sitti oli. Amma mataarra harkaa fi miila na hiite mataa homaa na hiita. Ati moo bara ganaa anaa sitti si fannisu ta'a bara. Eessatti? Tani bichaa koo ta'a sitti haftee kanatti. Kun akkanatti hin ganaa sitti ol fannisa kaanchi kanatti. Maali mikiraanni dilloo? Tamaam. Maali? Jala kanaa akkanatti ibiddi sitti ol shiitu ta'a. Ibidda. Eh. Maaliin balleesse? Maaliin balleesse? Badii tani beektaa maleesh. Maaliin balleesse? Hin beeku badii tiyya kaan. Ifi akkasitti gaafa akkasii na laatatu san eenyu akkasa karaarra si kaa'e natti himi nama akkas karaarra si kaa'u jiru san. Eenyu karaarra na kaa'e? Inni maal maaliif inni maal? Najjeese. Najjeesi. Eeywa najjeese. Si waachisu jiraa baran. Ajjeechaan ta'e barsaa akiida. Najjeese. Hangana bira maal laaffadde? Laaffadde. Hin laaffanne himi dhugaa jirtu. Maali maali inni maree? Akira narra dhaggeeffadhu ta'a akiraa dilaa irra kaan kanas ol fanniseetiin morma kee jala kana akkanatti ibiddi sitti ol shiitu ta'a. Mikinaanni nartee oshiddu maal? Gubbaas gadi jalaan ol guutuu ta'a. Oromoodhaa mee? Oromummaa kiyya wayii akkanatti hin taane. Tayyib. Siit Oromoodha. Ani Oromoo maaliin fadhaa ta'u samaan fadhaa ta'u? Amma mana saartuu ta'u ni beektaa? Hin beeku. Ni beektaa mana saartuu? Hin beeku. Sirraa eegee fakkeenya laakiin siin gallakkise. Hin beeku. Natti himi. Maaliin hin beeku? Mana saartuu hin beektu? Hin beeku. Duniyaa bara saartuun harkaa qabdiitii natti himi bakka isin jirtu. Eenyu harkaa qabdi? Saartuun Eenyu harkaa qabdi? duniyaa. Qabdee moo? Eh. Bakka san yoo mana saartuu beekti siin gallakkisaa nageessa ka'i. Hin beeku. Siin himsisaa mara siin himsisaa. Hin beeku. Mana saartuudha. Tu akkam ta'uu beekta yoo mana saartuudhaan beekte? Najjeesuu du'uun fadha. Duun bara. Akkana na guraartee akkana qoonqoo malee guyyaa meeqa qaama qaama kiyya kun akkana inni bishaan naqatee akkana coraa bineensaa na uwwisu. Ati maal dhiiraa mi? Abudoo akkamiin namaa dhabdu? Amma dhugaa jirtu natti himi miti yoo. Xayyib duuba hanka kana siif hin geenye? Amma himu baanaan siin himsisa. Siif hin geenye hidhaan. Naa himu waan natti himu baatu an siin Hin himsisa. himu ayyee. Hin himu. Hin himu na himsise akkasumattuu. Rijjaala taateeti. Dhiirummaa ta'e irraan tanaan sii hokkaa. Akka ati dhiira taate. Rijjaala rijjaalummaa kiyya. Reeywa na himsise. Qoonqoos nyaadhu bikka tiyya cufa nyaadhu bikka tiyya cufa nyaadhu. Himi dhugaa jirtu. Dhiisee guyyaa meeqa sii dhiiseetiin jira na qoonqoos. Na hiite na tuma jirta. Maali maali ati qishottee taatu akkamitti na miira keessa akkamitti galuu dhabde irra dhalaadhaa jettee. Dila kana akkamitti namni haadha haateetii bar dhalaan obboleettii teetii bar. Ati wayi akkasii ree? Ati wayi akkasii ree? Ani maalin si godhe? Wanni ati na goote wanni ati na goote waa laafee. Maalin si godhe? Waa laafee. Ilmi namaa ni dogoggora kan dogoggore rabbi qofa. Amma narraa hiika. Inni kun sirraa alee sirraa hiika. Narraa hiika ammaa ta narraa hiika ammaa ani an ajjeesuu barbaadus ijoollee tiyya na harkisiisi na ajjeesi. Ijoollee deemu. Leenji si galcha ijoollee. Ijoollee atu quba qabdaatu. Gisee cufa sa'aatii damee barasiin irra dhaabbachuu jirta ijoollee quba qabdaatu. Atuu dhiiftee biraa akka feedaraa du'a. Akka Ani egaa feedaraa an si guggubee bakka naan laakiin garaa jib qabbanee jiran sheenaan qabu. Jeelan kam ilmaan akkam ta'an haadhaaf ni eeggatanii bara. Haati hamtuun qabdu haadhaaf bishaan akkasuma tokkuma. Oromoon akkasuma haati hamtuun qabdu ta'an isaan biratti amma daabes biratti waan akkana ta'e. Hin kannu ilmaan sitti abadan. Hin kannu. Si guggubeetiin halkan gurraacha haaraa si baasu ta'an. Adamee. Na baafta. Ilmaan eessatti ilmaan malee si kan ilmaan akka ta'a. Yaa haaraa dhiirummaa teetiin na hiite akkanatti waan feete jiru. Ani guyyaa tokko anis naa dabartee tumaan asiitii fuulus naa qa'a. Anaa siitii fuullee neeqa? Wallahi sumatti hin neeqa. Anummaa yoo lubbuun jira addaan baantu hanga ati na goote kana caalaan si godha. Ammallee harkaan kan noon tana. Harkaan kan ta'u? Waa harkaan kan noon. Hidhaa hidhaa akka feete needhe akka feete na godhe. Lubbuma nan baasin. Taa'i bilaashi lubbuun si baati. Lubbuu na baas. Naan kanatti guraadha lubbuu na baas. Guyyaa dura na qabdeen siin jee na ajjeesin siin jee. Ana kana sin ajjeesu haa duraanii sii meemti. Khalaas na ajje akka feete na godhe haa. Khalaas akka feete na godhe. Maas ammoo giin rabbiin ammoo irra na si na raasu hin ta'u. Ija na cuqqultee jirta ijarraa na ol deebise. Ati immoo ganaan akkana ta'ee bara ati ganaadha. Ijarraa na ol deebisin siin jee. Ta'ee ganaadhaa bara. Natti hin butin kaa. Ta'ee ganaadhaa bara. Ija ija duuba akkamitti ijaa dirqama ija na beeksuu qabda. Si beeksuu kumsa asuma kana garaan gubaal ta'a kanatti wallaahi as mudhii suqtaa. Way bada. Asii kana garaan gubaal ta'a. Way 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 way. Asii kana garaan gubdaan. Akkanatti isa keessaa kutaanii. Maal aamusan goone? Amma mana saartuu kan na geessi. Mana saartuu na geessi. Mana saartuun si keessa na gaddiifta. Siin gaddiisaa kan na geessi. Hattuu waliin ta'e kana geessi. Waliin ta'e. Aywa ni duuti oole. Siin himsiisaa siin himsaa dhayi. Duniyaa qabamtee jirti. Duniyaa saartuu qabdee irraa qabdi. Akka beekte na godhe. Saartuun ni qabamte. Taayi bilaa lubbuun si baate. Amma mataa kanaan akkas gad deebisaa asirratti tamaam. Mataa kanaan akkas gad deebisuu jentaa miti. Way akka malee mataarraa neeqee aboo. Mataarraa neeqee. Aywa. Sinii kun. Naga lakkisi. Hin gaddiisi Hin beeku siif na gaddiisi hin himu na gaddiisi. Narraa eef mataa. Hin loltaa sana ilmaa. Hin lola leeshin hin lola. Awwa kanatti wallaahi morma kana qabee naga isa kutaanii. Naga lakkisi. Dhiirummaa ta'e naga lakkisi wal faamna na gaddiisi fayyaduma tana narraa rakka yaa. Arra akka feete na godhe ani ammoo gartee maqaa heetiitiif hin fidanillee dhiira. Dheengaddaa akkas obboleessa kiyya goote tamaam amma qabdee kana na godhu jirtaami ani bar walirra sii kaayidin jiraati. Obboleessa kee obboleessa kee ganaadha ammallee tasaati. Mee taadda mee dhagee. Ganaadha ammallee. Asumarraa na baase kaan si godhu maallee adda dhagaadhi yoo nan gartee. Du'a shaataan qabne duudii hin ta'i. Du'a shaataan qabne. Du'a shaataan duyti shaataan qabne hin jirtu. Tamaam. Duyti shaataan qabne hin jirtu. Ana osoo shaataan qabne si jeesaa. Najjeese yaame guyyaa meeqa guutuu. Obboleessa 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 kee ganaa akka kilkeessa nyaachuu ta'a. Wallaahi bara arraan yoo inni jiraate dhibba takkaa sabaa dalagaa ammas hin beektu. Bikkaan hin jiru na dhabanii cabjanii na barbaadu jiran malee. Eeyyuu akkaan mana kana dhufu akka mana kana si harkatiin si harkaan buune ni beekanii mi. Gingaa bikkaan leenca ta'etti illee jeedalloo ta'ullee adiidha rakkoon qabu. Dhaadannoo dhiyaatu tunoo. Narraa eeqe ammaan adiidha jeedalloo ta'uunis adiidha. Addunyaan takka olii takka gadi yoo nanka kana immoo sirraan kaballaan namaa miti. Ati moo sinirraa kabalaa? Eeyyuu sirraa hin kabalan. Awwaan akkana gisee sirraa hin kabaltu akkana. Maal rakkaatu goota ree? Maal rakkaatu goota? Harkaan maal gootu kun maali? Kan baduu deemta. Udateeti. Fayyaan qaba. Ati akkuma kiyya sanaa duuti ta'aaji. Himi dhugaa jirtu waan kana akkanatti si fannisanii. Beela daawwaliin taa'anii bala dhagee badhate. Horiidhaarra. Horii ta'uu kiyya gamataa na hiite amma orummaa kiyya natti himu jirtaa mi adeeti. Amma mataa baana hiita mi ade amma mataa kana baana hiita na gadhiise yaanuma. Akka malee na qabdee jirtaa na gadhiise. Amma nama kanaarra si haajuu kanatti sumuu jiddee. Nama dhibba takkaan na kaa'u jiru tokko siif himee nama dhibba tokko. Siin himsisaa siin himsisaa. Siin himaa siin himsisaa. Mee mataa maaliif na hiita mee horii. Ana kun alaabaa dawaan kee kanaati. Dawaan kee kun kana laa. Na gubuu deemtaa. Laal. Maali kun? Raasiyaan fixxeeti. Abicha diyoonii fi nan. Kun laal dawaan kee laal arraan tana. Laal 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 ammas miti aadaa sanis yaadee miti. Abbaa edaa barbaadee irratti naqin girgiraana naannaqin. Kanaas ibidaan irratti naqeeti laal. Kun daawwattoota kiyya isinillee gara dhugaa himtu deemti. Balbala akka isin laaltanii agartan kana laal. Baaqii irraa haftee sirra naqee miti akkana mataa ishee qaqqabee irraan tana jalaa gubbaan isii uluuta ammas. Abicha duraanii. Ani maalumaan si godhe nama sirraa natti himne nama kiyyaan nama kiyyaa jira natti himeeti. Abbi siin keessa nama. Jadina kanaatti namni nama irra raawwatu raabbisu taa'aa nama miti. Laal laal kun alhamdulillah laal. Ayyaatina kaayyataa noo. Ati moo. Shayitaana shayitaana baantu shayitaana laal tana kan naqanii fiiti. Rabbi kiyya na gargaari atummaa. Shayitaana dhugaa reebi mujiddisan kun laal akka laaltanii agartan kana laal laal. Nama shayitaana akkana tanatti naqaniiti tanaan himsiisan. Yaa ibsaan taa'e immoo taa'e natti irratti naqini taa'e. Mama ate ke yaadani bari ate mi me maali mara horii horii ta'uu kiyya natti himu jirta mataa na hiite. Abicha kaasii garsiisa. Ati ada wiiraami laa kun laa taa'ee Yaa ibsaa rabbii jitti. Dhugaa si himsiisuu tana. Yaa hootti naqin yaa rabbii jitti naqin yaa taa'e immoo. Dawaan kee kana laal. Kana dawaan kee. Gajji irratti. Gajji gajji. Kana laal dawaan kee. Dawaan kee barbaadee tana laal. Shayitaana akkana godhan laal. Duri jirti. Faayidaan ati naa qabdu hin jirtu. Akkana yoon si gubuu baante maali dawaan kee. Kana laala dawaan kee. Hojii irratti lees gajat. Ol godhu. Lees hojii gajat. Godhu irratti ol. Lees. Oh. Kana laala dawaan kee. Kana dawaan. Maaltu duraan kan hunda siidhan? Maaltu duraan kan hunda siidhan? Duraan maaltu kan hunda siidhan? Kalaas. Maaltu kan hunda siidhan? Way way narraa gabbaati. Narraa gabbaati? Maaltu duraan kan hunda siidhan? Way dhaabal jabuuri dhachitee jira. Way dhaabal. Ani illee soojii gubachitti hin jiraa bara. Odoo shayxaanaan gubachuu ati. Qabi mallee itti as. Gubatu si haa gubu. Shayxaan gisee nama gube akkana guban laal. Maaliif saka isaan baanee bara mallee saka isan jirti. Godhu qaal. Godhu qaal. Fattuma ati kana lafaan deemtu tana. Fatti ati kana lafaan deemtu tana. Fattuma ati kana lafaan. Fattuma ati kana lafaan waliin deemtu tana. Way nan gubin. Way masin jamma. Ay, way gubatte. Fattuma ati kana nama jalaan deemtu tana. Fattuma ati kana nama jalaan deemtu tana. Fattuma tana miti. Way way gubatte. Way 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 la la la. Fattuma tana miti.